Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo maqaan suuraa tanaa suuratul munaafiquuna je'amti. Isiin suuraa madiina'aati. Aayaanni isi'ii 11. Lakkooysi isi'ii 63. Isiin eega suuraa hajji'iitii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiitii Rabbii rahmata qabu. Idhaa jaa'aka almunaafiquun yaa ergamaa kiyya Muhammad ormi munaafiqaa hoggaa bakka ati teessutti sitti dhufan qaaluu arraba isaanitiin je'an waan qalbii isaanii keessa hin jirre siin je'an sun maali? Nashhadu innaka larasuulullah nuti akka ati ergamaa Rabbii taate akkaan ragaa baana je'an. Munaafiqa jechuun nama afaanin islaamaa kan gara'aan kaafiraati. Wallaahu ya'lamu innaka larasuuluh Rabbiin akka ati ergamaa isaa taate ni beekhaa isaatu si ergee wallaahu yashhadu Rabbiin ragaa baya innal munaafiqiina lakaadhibuun akka munaafiqoonni kijiban akka wanni isaan afaanin je'an garaa isaanii keessa hin jirre ragaa baya ittakhadhuu aymaanahum junna isaan si bira dhufanii nuti islaama ati ergamaa Rabbiiti je'anii kakatuu san gaachena takkaa waantaa godhatan akka lubbuun isaanii hin tuqamne akka hori'ii fi ilmaan isaanii duraan tuqamne maalif odoo akkuma gara'aan kaafiraa islaamummaa mul'isuu baatanii kufrii mul'isanii orma islaamatii wajji jiraatuu hin dandayan kopha as jiraatuu hin dandayan isaan araba madiina'aati yahudaa kaafira qulqulluu sanii wajjis jiraatuu hin dandayan tanaaf gara'aan yahuda'aa wajji jiraatanii yookaa tayanii afaanin orma islaamatii wajji tayan duuba shari'aan waanuma mul'atu laaltii islaamummuma afaanii san irraa qeebalan odoo munaafiqummaa isaanii beekanuu waan isaanirraa mul'atuun waan Rabbiin nabi beeysiseen fasadduu an sabiilillaah duuba ormi munaafiqaa sun karaa Rabbirraa nama hedduu ittisan islaamummaa afaanin mul'isanii nama amanu'uu deemu waan hamtuu islaamarraa itti odeeysanii kufrii itti bareechanii takkaa afaanin islaamayuudhan orma islaamaa jihaada isaanitti godhu'urraa dhoowwan silaa odoo akkuma gara'aan kaafiraa afaaninis kaafira tayanii ormi islaamaa jihaada isaanitti godhaa. Innahum saa'a maa kaanuu ya'maluun wanni ormi munaafiqaa dalagu sun waa hamtu'uu dalagaa badduu dhaalika bi'annahum aamanuu dalagaan isaanii hamtuun sun afaanin amananii thumma kafaruu qalbi'iin kafaruu isaanitii faxubi'a calaa quluubihim duuba sababaa saniin qalbiin isaanii kufri'iin cufamtee fahum laa yafqahuun isaan waan iimaanni taye hin beekan وإذا رأيتهم orma munaafiqaa san hoggaa ijaan garte tucjibuka ajsaamuhum qaamni isaanii si dinqa si ajaa'ibsa waan bareeduminaa fi qananiin irraa mul'attuuf. وإن يقولوا تسمع لقولهم yoo dubbatan dubbii isaanii ni dhaggeeffatta waan arrabni isaanii qara dubbii mi'eessu ta'eef. كأنهم خشب مسندة isaan wanni fakkaatan hoggaa irkatanii tattaa'an dibaa godatti irkifame. Isaan numa tattaa'an malee beekomsaa fi yaada hin qaban. Waan hoggaa nabi bira tattaa'an qalbiin isaanii Yahudaa bira jirtuuf jecha. Waan qalbiin isaanii iimaanarraa qullaa taateef isaan mukuma taa'u kan waa hin dhageenye hin beeyne fakkaatan. Yaxsabuuna kulla sayhatin calayhim iyyansuma madiina'atti argamu mara odoo waa iyyaafatu'uuf lallabni godhamelle'ee waan munaafiqa lafarraa fixaa je'anii duula isaanitti kaasan seyanii garaan bocciseeti balaa ifirratti eegan. Waan balleessineef Rabbiin nu qixaaxa je'anii isaan hogguma hunda haala sodaadhaa keessa jiran. Jarri sun hanga nama 300 ni gayan. Mataan isaanii Abdullahi ibnu Ubay ibnu Saluuli. Isaan warra Madiina'aati kanneen Nabi Muhammad gara'aan hin qeebalin. Humul aduw diinni isin seenee mana keessan isin jiru kan bakka hundatti isinitti makamu jara munaafiqaa kana fahdharhum isaan eeggadhu sirrii tee isaanittin himin takkaan mul'isin. Isaan basaasa lukkee xilaatati kan waan ati jettuu fi waan ati dalagu'uu deemtu eeganii Yahudi'ii fi xilaata Islaamaa kan biraa hundatti geessan. Qaatalahumullah Rabbi isaan haa balleessu. Annaa yu'fakuun akkamitti haqarraa maqanii jallina lixan odoo ragaan haqaa mul'atee jiruu. Qur'aanni munaafiqa dubbatee azaaba isaanii hamaa aakhiraatti isaan eeggatu himnaan firri munaafiqootaa kan Islaamaa orma munaafiqatti dhaqanii badii tanarraa deebi'aa araara Rabbirra barbaaddadhaa Nabi Muhammaditti dhaqaa akka nifaaqarraa deebitan beeysisaa haa araara Rabbirra isinii barbaadu jennaanin didan. Hoggaasan Rabbiin aayata buusee akki je'e. وإذا قيل لهم hoggaa orma munaafiqaa saniin je'ame تعالوا يستغفر لكم رسول الله koottaa rasuula bira dhaqaa ergamaan Rabbii araara Rabbirra isinii barbaadaa je'aniin lawwaw ru'uusahum mataa isaaniti hurgufan qishna'aa jecha. ورأيتهم يصدون isaanii waan ati jette waan ati itti yaamturraa garagalu takkaayuu didu garta. وهم mustakbiruun isaanii nabitti dhufu irraa if guddisu garta. Duuba Rabbiin Nabi Muhammadiin akki je'e سواء عليهم jarasan isaanirratti walqixa. Astaghfarta lahum araara rabbirra isaanii barbaadduu am lam tastaghfir lahum araara isaanii barbaaduu dhabduu istighfaara isaanii godhu'uu fi godhuu dhabuun kee walqixa faayidaa irraa hin argatan maalif lan yaghfira Allahu lahum abaduma rabbiin isaaniif hin araaramu badii zalaalami'ii badii zalaalam itti muree jira. Inna Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin rabbiin warra khar'arraa bayuu itti mure iimaanatti hin qajeelchu. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله warri munaafiqaa kanneen badiin itti muramte sun jara warra nabi Muhammad bira jiru hin qallabinaa warra makkarraa madiina'atti godaane hin nyaachisinaa hin gargaarinaa hattaa yanfadduu hanga warri isa bira jiru hundi beelayee adda yaa'anii Muhammad kophaa hafutti je'anii nama gorsan akka warra darasa'aa qaariyaa hin baasinaa haa sheekni kophaa hafuu namaan je'utti duuba rabbiin akki je'e walillaahi khazaa'inu samaawaati wal ard rizqiin samiidha fi dachii keessa jirtu hundi tarabbiiti furaan rizqi'ii harka rabbiiti jira abbaa fedheef hulaa rizqi'ii banaa abbaa fedhe dhoowwataa kan warra nabi bira jiruu fi kaanillee nyaachisee obaasu isa akkamitti akkas je'an. ولكن المنافقين لا يفقهون هاتيو منافقون سنهم بيخا وان قلبين إساني إيمان الراج أفمتي بكم سهكا دديف يقولون لئن رجعنا إلى المدينة أما أرم منافق أوتا أكجئ يوم مدينة أتديبنه hoggaa akkas je'an san diida jiranii la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal namni irra jaba'aa nama irra laafa'aati madiina irraa baasa namni akkana je'e mataa munaafiqaa Abdullaahi ilma Ubayyii ilma Saluuli jabaan laafaa madiina irraa baasu kan inni itti fedhe isaa fi warra isaa wajji jiru munaafiqoota laafa madiina irraa ari'amu kan inni itti fedhe nabi Muhammadii fi warra isaa wajji jiru duuba rabbiin isarratti deebisee akki je'e walillaahi al'izzatu walirasuulihi walilmu'miniin injifannaan tarabbiitii ammallee tarasuula isaatii ammallee ta warra rabbii fi rasuulatti amaneeti rabbiin munaafiqa mu'minarra hin aansu akkamitti akkas je'a munaafiqtichi sun walaakinna almunaafiqiina laa ya'lamuun haa tayuu wallaalatu jechisiisee haa je'u munaafiqni akka mooyannaan ta rabbii taate akka rabbiin ergamaa isaa gargaaree xilaata isarra aansu akka mu'minaa tumsee munaafiqarra aansu hin beeku gaafni munaafiqni sun akkas je'e gaaf tokko kan nabi Muhammad ummata tokko kan banil musxaliq je'amutti duulee cabsee gara Madiina'aa deebi'uudhaf karaa jiru. Gaafas namichi sun warra nabi Muhammadii wajji jiru muhaajiroota hin gargaarinaa, haa Madiina'aa nurraa yaa'anii, ammallee hoggaa Madiina'atti deebine nuti jajjaboon warri horii qabnu warra laafaa horiin qabne nabii fi warra isaa wajji jiru Madiina'arraa baafna je'e. Nabi Muhammad waan inni je'e dhageenyan yaamee, "Siitu akkas je'ee?" je'een. Duuba asaaban rasuulaa ajjeesu'uu itti gaannan sodaatee, "An akkana hin jenne" je'ee kakate. Nabi Muhammadis asaabota isaa irraa dhoowwee. Haa tayuu asaabaa nabirraa ilmi munaafiqticha kanaa, "Yaa rasuula Rabbii, yoo ajjeechaa abbaa kiyyaa feete namni biraa hin ajjeesinii, anumaatu ajjeesee mataa isaa muree fidaa, na ajaji" je'een. Jennaan nabi Muhammad, "Hin tuqinii, dhiisi" je'een. Haa tayuu ilmi munaafiqticha kanaa ashaabota gurguddarraayi odoo Madiina'atti deebi'uudhaa duulli yaa'uu habalee baafatee karaa keessa dhaabbatee abbaa isaatiin, "Nabi Muhammad jaba'aa, allaafaa ji'i" je'een. Duuba ni je'e. Ammas wanni abbaa isaatiin je'e, "Yoo nabi Muhammad iznii sii godhe malee anaa jiru Madiina'atti hin deebitu, dhaabbadhu" je'ee. "Yaa nabii keenya, iznii goota fi?" je'ee gaafatee. Nabi Muhammad iznii godhee fi akkasitti munaafiqtichi Madiinaa seenuu danda'e. Akkasitti injifannaan kan Rabbii, kan rasuulaa, kan mu'minaa tayuun mul'atte. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, laa tulhikum amwaalukum, horiin keessan isin hin dhoowwin, walaa awlaadukum, ilmaan keessanilleen isin hin dhoowwin, an dhikrillaah, zikrii Rabbirraa, salaata shananirraa, takka ibaadaa Rabbii hundarraa isin hin dhoowwin. Isaanii jettanii waan Rabbiin itti isin ajaje hin dhiisinaa. Waman yaf'al dhaalik, ammoo namni waan nuti hin dalaginaa jenne didee dalage, fa'ulaa'ika humul khaasiruun, isaani warri dhuga'aan khasaarame. Wa'anfiquu mimmaa razaqnaakum, garii horii nuti isinii kenninee Rabbii je'aadhaa sadaqadhaa yookaa kennadhaa. Min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt, odoo tokkoo keessanitti duutin dhufne, takkaa duuti dhuftee, fayaquula rabbi lawlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, yaa Rabbi, maalif waa xiqqo boodanan aansin waytii biratti, fa'assaddaqa, zakaa baafadheetan waanan qabu sadaqadhaa, wa akun min as-saalihiin, warra tolerraan tayaa hin jenne, takkaa hin sheenoyne. Dafa'aa zakaa baafadhaa, hajjii godhaa, sadaqadhaa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idhaa jaa'a ajaluhaa. Lubbuu takkallee Rabbiin boodan aansu waytii ajalli isi'ii dhuferraa waa xiqqollee. Wallaahu khabiirun bimaa ta'maluun. Rabbiin waan isin dalaydan hunda keessa beekhaa irraa isin gaafataa. Gaarii taatu jannataa hamtuu taatu qixaaxa yoo Rabbiin rahmata namaa hin godhin. Darsiin 374 hangan. Darsiin.